رومي توكو جارة كجدا ساني سمو ورك يسوس كريستوس تودان وممن سنة كيسا جراتو إرقا بيتروس إسادورا ساديسا غلموك كجدا هما حمادان abaarsan hin deebisina garagalchiyuu eebbisa isin eebba akka argattaniif waamamtan ameen mata duree irratti dubbadhu waaqayyoon waamamu waan jedhamu irratti afur qulqulluu laphee qorra kaa'ee waamamuun ni jedhu kuni waamicha karaa lama ilaalla waamicha karaa lama ilaalla tokko waamicha namoonni biyya lafaa keessaa waamamanii waaqayyotti amanuudhaan akkasumas ilma isaa Yesuus Kiristoos du'aa ka'uusaa amananii ittiin gara fayyinaa dhufan. Lama isa namoonni erga dhoksaan fayyinaa galeefi waamaman dhoksaan fayyinaa erga galeefi amma namoonni baay'een waamicha gosa garaa garaa jira. Waamichi gaa'ilaa jira. Waamicha ollaa jira. Waamicha baay'eetu jira. Isa naasa'u. Garuu waamichi firaan ta'u firumaan galuutu ta'a. Amma namoonni baay'ee waldaatti firaan wal harkisu. Firatu siin fedhe taanaan firumaan galtu. Jiraata kattanii min jettu. Firatu waldaatti siin fedhe taanaan firuma namichuma sanaan galtu. Namoonni tokko tokko waamicha isaan beeku. Maaliif akka taa'u hin beeku namoonni baay'een. Utuun kanan dubbatiin dura waa'ee namni harree hidhamte tokkoon yaada taa'e. Harree macaafa qulqulluu keessaa harree hidhamte tokkoon yaada. Warri Yerusaalemii harreettii kanaa gooftaan kee Yesuus Kiristoos afeerrataniiru. Yesuusin waamicha godhaniiruuf Yerusaalem. Yesuus immoo Yerusaalemiin dhaquudhaaf fedha qaba. Karaan ittiin dhaqu garuu nama kam jalaa dhokateera. Har'a iyyuu karaan ittiin si gargaaru karaati beektu miti. Karaa beektu Waaqayyoon hin eegin. Amma fakkeenyaaf maal jedhama magaalaan kun luba? Maal isheen kun iddoon kun maannaan jedhamu maal jettan? Amma biluubiin gitanii kana keessa hattuu tokko jira yoo ta'e jarri kun hundumtu hattuun jedhaman. Amiin jira. Amma raajii sobaa jira, lallabaan sobaa jira, barsiisaan sobaa jira, waan beekaa jira. Kanaaf nuyi maal gochuu qabna? Hunduma isaanii sobduu jechuu hin dandeenyu. Namoonni baay'een amma yennaa fudhattanii iji isaanii raajiin ijamaa raajii waa sadiif dubbatama. Tokko waan ati dabartee dhuftee haasaa Waaqayyo. Lama waan ati keessa jirtu dubbata Waaqayyo. Harrayyuun dubbata lamana kanatti. Horramani ameen jedha. Tokko waan ati dabartee dhufte. Amma namoonni keenya akka waan hin rakkanneetti ameenis hin jiru. Amma gara Addis Ababaa godhattanii ameenin hin jiru achi. Jedhu. Nan veerbaaliidha kun yeroo inni hojii fayyaa ture, hojjetaa fayyaa ta'ee hojjechaa ture. Gurri naga'u waan ta'eef. Jedhe namni kanuma taphachiisu. Warri biyya keenyaa tokko tokko immoo chaappistikiitu itti baay'ata. Chaappistikii kanatu itti baay'ata. Amma chaappistikiin tokko baay'ateera. Waan akka gurraachi tokko dhufeera. Jabanaa fakkaata. Yoo amiin jedhan irraa jalaa kaa waan ta'eef yes jedha taa'e. Ani isa siin jenne ani isa biyyaan jedhe dara. Nagaan naa galchu Waaqayyo jedha. Namoonni tokko tokko immoo akkuma Yesuus bira bulee dhufeetti ta'a. Akkuma Yesuusin hammatee wajjin bulee xuuxxoo wayiitti kennee taphachiisee dhufeetti ta'a waldaa keessa. Kunis jira. Namoonni tokko tokko immoo ana malee wanti na caalu hin jiru kan jedhu waldaa keessa jira. Kan si caalu lakuundoo gubbaa sana jira. Inni immoo Yesuus. Namni amma harka isaa fuudhee Yesuus haa jedhu kaa. Nu caala Yesuus. Amma tu ilkaanuma keenya kanatti awwaatti bu'ee ilkaanuma keenyatti bu'ee iyyaa bulla mana keessa wayyoo
مالو قال أمو منك يميلان أمو وتما مقالة كشيء ما فانكشني قوتو كنا أقول إتبوي أمو ما يخانا مالي في كواي الرسالة دبتي يوتني هرين كوني المودا هدمتي جرت هدمتي تو جرت يسوع كريستوس مو يروشاليم إذا كنا أفجد هرنا ما وعي بربادا جرا نما وجنجالو بربادا جرا هر يسوع جاكوبا هديا نما وجنجالو برباد نميتشا تو باتري فودي ما غالا كيسا ديما باتري بو بيسا ديما مالتا تي نميتشو مالي باتري كان وبيستا إنان نمام بربادا جرا وريد آبا تكون نمام ميتي إنان لكي نمام بربادا هرمي بلوتاكو واك أيوسي أرغت مي واك أيونا أرغتو إدامي إنان أرغانا وري هريني موتي ترتا أبام تركي هريران تاو آدا إسرائيلتي موتي ترتا فردر مو كان تاو يرولو كان يابو نبوتت ورلو جالتن تو فرد يابتا يسوع كريستوس غرو مالي فكنت تدفين بيكو نموت لما يرجع نموت لما غندوتا ترجع أكاتي لفشيت جرتو سنة وانتو كندبتناتي هي كافداي غرو يونمني challenge سنغودي سنغغافته جچما تو كدوا جيراي يسوع تو ديما شيك ابا جداتي تماي يسوع سجالة مالي سنغبر نما جالة تمو يسوع دبتا من جالة تمو يسوع لتا كنتم مو جالة المسانو فرقي كنا فر يسوع غرغارو بربادا جرا ايجيكو كومبانا واقعي وان نتمك ابا توكو يرو سين تجاجلو جراچو دندا كنا فما غرا وامچ كوتي ينان دفه واقعيون واممو انو دا وامم تنسن نمتو اسيني دولي اسم فدمو نمتو قط ولا غنتي واقع فدو جدي اكوال جالتني تول فدمو سري مواك أيو من تكيست نوجت التاني دفتن نمني وامت سابيكو لولا هندلدا نمني وامت سابيكو الربا هندلدا نمني وامت سابيكو يو لولا ميو يو ديبا ميو يو جيبا ميو هندي مچو مرابطي واكس واك أيو واممو ميال تقول كيسن الفلان اگر غارا واكم تسنايب بسوسيا سدي واك أيو واممو جرامي إنيون أوامم هلافانا دورابا أمس غافري سني كاب إنيون أوام تشين كابي كرا إنيون أوام تشيته ولا ما دبادر توكو ورد أقصى سارغاني أقصى فين كريستوس أرغاني أقصى أوجي واك أيو أرغاني إسواك أيو فايس وارغاني إسواك أيو دواكاس وارغاني إسواك أيو جراتس وارغاني والرحمنان كبراني مو بيلفا كيسا إسواك أيو نبوام ألاما بيلفا كان جدا مكون عمل بيلفا عمل فوكسا عمل واك أيو تنتول عمل واك أيو نغمتشيم آسا واقعيون إنغمتشيم جيتش واقعيون إنغمتشيم دبي واقعيون إنغمتشيم قوسا واقعيون إنغمتشيم نمني أكما برانو يكبر باري روجراتو سنة كيسا واقعيو سواميتش نمانغو واميتش كرالا ملال هاتو كراتشو مربادا باينان يرو واقعيو تيامنو واميتش أداتو نوتي مي يوم ماجي يادا يروح أيو تمنتن واميتش أداتو سنيته أنا فيس واميتش أداتو ناتي وري واميتش ناتي رتن دوار كل فدا بليس أول ما فورا كنا كابو هركم مرجع كنا كابو شو هركم الفرات تانكنا واقع يومي أبي ما دوا جلاتين زياباس آمين دو ما جلا أنا ماله فكرة دوان جالت دوان دو هفركنا جالوان واقع يو شيفة دوان جالت دوان گویا شنوف تو مم بينوان تبي تو منو مساقي سول لغاري تا يوبر بعد مالو أنا نجالون واقعي شيء فتو
شيء فتو دوا شيء أواي فنجران يرول للبو أدرا كتتا ما للبو دوا للبو تينا نيجينا نللبا نراجا نمفار فدا أدرانا كتنا إنا فردا يو نكيسة بوي دمو كيسة بوي من تجاجلا أما لغو كنا مالي إدو متقرابات إيكو جيلا تجاجلون نندو أفوري تشتونا أوفوان تيف أفوري واق أيو مو غرا بربادي تنا مجي سايد كنا أفوري واق أيو إسنانا نسو أمين جراكا يرو waaqayyo tamannu waamicha adda addaatu nu ta'e dubbadhe waamichi tokkoffaan kan nu ta'e gara birmaduutti waamamne waamichi si qaqqabe waamichi na qaqqabe gara birmaduutti waaqayyo nu waame birmadu waaqayyoon namoonni hundumtu Kiristoosin garbummaa cubbuu jalaa gara birmadummaa isaatitti akka waaqessaniif isaan waame kana duwwaatuun ta'in komee sammuu jalaa wala bakka baanuuf waaqayyo nu waame komee sammuu yeroo dhamu walaba sammuu keenya baase waaqayyo birmaduutti nu waame waan xuraa keessaa waan ulfina isaaf hin taane keessaa birmaduutti akka waaqeffannu birmaduun akka tajaajilu godhee waaqayyo nu waame nu ganaa birmaduu baanatuun ta'in warra birmadoomneedha warra bilisa baaneedha dhiiga Yesuusin bilisa baanee warra dhaabbanneedha nuyi warri silii galees yoo tokko ameen jedha warra birmadoomne warra birmaduu baane mataan keenya birmaduu ba'eera ilaalchi keenya birmaduu ba'eera aasaan keenya birmaduu ba'eera gaa'illi keenya mataa isaallee birmaduu ba'eera garuu gaa'illi namoota baay'ee birmadoomeera manni namoota baay'ee birmadoomeera maqaa birmaduu haasa'uu dandeenya wallaggaanti gadi bu'eeni gara wallaggaa gara sagantaa wayii tokko dhaqeen mana namaati qursii nyaannaa qursiitu nyaannu isuma dhugumaati baarmelatu gommaarra baarmeli ta'a gommaarra baarmeli ta'a gommaa makiinaa jechuudha gommaa sanarraa maal jedhaa addis gommaadha garuu maal baateera agalgilooti isaa kanaan dura fixee amma iyyuu maqaan isaa maanni addis gommaadha amma iyyuu maqaanii gommichaa maal jedhama addis gommaadha garuu maal baateera bokkaa keessa taa'ee baarmela baatee addis gommaadha namoonni baay'een maqaan nurra ba'a hojiin nurra ba'a Kiristoos nu keessan jiru taanaan gatiin qabu borameen jedha amma gara wallaggaa kana yoo deemtanii maal godhu xaasaa farsoon mukatti diramtee dhaabatti xaasaa farsootu mukarrara እዚህ ጋር ጠላ አለ ምልክተ ፈርሶ ጣሳ ሙከት ጅራ ከሰለሞ ዮ ቢቱረጠኒ ከሰልሞ ላስቂ ገስቴሴ እዚህ ጋር ከሰላለ መቃ ክርስቲያኑማ መቃምት ክርስቲያኑማን መቃምት መቃምት ክርስቲያኑማን መቃምት ክርስቲያኑማን አነማ ክርስቲያኑማን አማ ዩናትኑ ፋይራ መቃምት ሆጂ ነገር ሲሱ ቃምና ነማፈከኛ ተው ቃምና መንኒኬ ነማፈከኛ ተው ቀባ ጋይልኬ ነማፈከኛ ተው ቀባ ተጃጅልኬ ነማፈከኛ ተው ቀባ ሆጂ ቶጀቱ ነማፈከኛ ተው ቀባ ዮዋቄ ሱንዱማ ተስራ ሃሌሉያ ዮውታሉ እንዱማ ማድረክ ይራውታል ኡታሉን ኑምባስ ዱጉማ ብርመዶምኔ ኑይ ዱጉማ ዋቀዮ ብርመዱኑ ባሴኑይ ብርመዱ ባኔ ረጀኔ ሞጪሱን ቀምኑ ብርመዱ ባኔ ረጀኔ አከበር ባኔ ዱበቹን ቀምኑ ቆጣሪ ቀባ ሐሳን ኬኛ እንቆጠራ ገላትያ ሸንኩረ ሰዲራ ከጀዳ ቦሎተኮ isin birmaduudhaaf waamamtano jaalalaan waliif ergamaa malee birmadummaan keessan yaada fooniitiif karaa hin kennin guutummaa seeraa dubbiin tokkicha nama akka ofii keetitti jaaladhu jechuun ni xumuramaadha baay'ee kan tolu keessaa birmadummaan keessan
yaada fooniitiif karaa hin kennineedha. Yaanni foonii baay'eedha. Fedhi foon keenyaa kun waan baay'ee nu gaafata. Baay'ee nu gaafata fedhi foon keenyaa kun. Hin guutu fedhi foonii kun. Yoo itti ergitanii suma fudhata. Hin guutu. Garuu maal jedha gaa Phaawulosi? Karaa hin kenninaayedha. Jaalalaan immoo waliif ergamaayedha. Waliif ergamaa jechuun inni tokko yoo isa tokkoof ergamee inni tokko immoo isa tokkoof ergamu jechuudha. Karaa kanammoo karaan birmadummaa baatan kanammoo karaa foonii rakkinni akka isinitti hin dhumneedha. Rakkinni akka isinitti hin dhumneedha. Kanaaf waamichi nu qaqqabe tokkoffaanii gara birmadummaatti nu waame Waaqayyo. Inni lammaffaan Waaqayyo waamicha inni nuuf ergee nagaadhaaf nu waame. Nu warra nagaa labsuudha. Merga keessa raasaa min jira. Nagaa. Isa gurraachaaf nagaa. Isa xiqqaaf nagaa. Isa wallaalaaf nagaa. Nagaadhaaf. Nuyi qoricha nagaati. Keessumaa warri Kiristoosin fayyisaa lubbuu keenyaa godhannee fudhanne kun qoricha nagaati nuyi. Garuu nagaa waliif qabnaa. Nagaa walitti dubbannaa. Nagaa waliif qabnaa. Addunyaa nagaa hin qabne keessa jirra. Addunyaa nagaa hin qabne keessa dhaabannee jirra. Haa ta'u iyyuu malee namni lama namni sadi yoo olii gale nagaa guddaa fiduu danda'a. Alaabaa nagaa dhaabuu dandeessa. Jira nagaan? Nagaan jira. Jaartii fi haadha manaaf abbaa manaatu wal loleedhama. Wal lolaniitu haati manaa biraa baatee dhattee agabuun du'aa jetteetu foon ishee bitattee teessee murattee nyaatti. Handu'aaree gaboo itti foon ishee bitattee nyaatti. Wal lolaniiru waan ta'eef. Jaarsis immoo manuma foonii sana dhaqeetu innis foon bitate. Akka carraa ta'ee wal cina ta'ani. Manicha akka dukkanaa wayii natti fakkaata. Isa booda jaartiin teessee murattee ma nyaatti. Nagaatu hin jiru. Jaarsi immoo bira taa'ee foonuma murata. Isa booda aaduun isaa muruu fide jaarsaaf. Akka haadha warraasaa ta'e hin beeku. Maaloo aduu keessan naa ergisaa jedhe. Abba baloo sidas as dhuftuu hiyyette. Achuma mana fooniitti araaramanii gadi ba'anii. Waaqayyoo mana nagaan jiru jira. Yoo godhuma qabaamiin jira. Waaqayyoo nama nagaa labsu mana nagaan jiru nagaa jira. Karaa kee nagaan hin jeeqamin. Karaa kee nagaan hin badin. Harki tokko duwwaa waan balleessu karaa kee nagaan hin badin. Nagaan bannaan nagaan hin jiru. Mana keessa Kiristoos hin jiru. Nagaa. Waaqayyo yeroo namoota waamu jireenya mancaa'e keessaa bu'aa ba'ii jireenyaa keessaa ba'anii garaan isaanii nagaadhaan akka guutamuuf waama. Nagaadhaan akka guutamuuf waama Waaqayyo. Nagaa. Qolaasaayis 3:15 irraa yennaa dubbifnee argachuu dandeenya. Nagaa. Nagaan Kiristoos inni isin dhagna tokko ta'uudhaaf itti waamamtan gara keessan keessatti hamu warra galata galchan taa'edha. Nagaan Kiristoos inni isin itti waamamtan dhagna tokko ta'uudhaaf innis itti waamamtanii garaa keessan keessatti warra galata galchan taa'edha. Waldaa nagaan jiru galata foolii isaa turgaa'ee jira. Mana nagaan jiru galata foolii isaa nama waamutu jira. Nagaa. Namoonni tokko tokko mucaa isaanii nagaatti moggaafatu maatiin nagaa miti. Maqaatu irra ba'a. Nagaa. Waaqayyo nagaa, mana nagaa, jireenya nagaa barbaada. Nagaa, biizinasii nagaa. Nagaa. Maaloo siya sadii amin jira. Dabalaami. Sinan jaalladha dhugaa. Nagaa. Nagaa. Mee nagaa jedhame. Kan nu waamamneef inni lammaffaan nagaadhaaf waamamne. Yoo mataan keenya nagaa ta'e ollaaf nagaa qabaan. Yoo an ofiif nagaa qabaadheen hiriyaa koof nagaa qaba. Namoonni tokko tokko nagaa mancaasu malee nagaa hin facaasani. Nagaa yoo facaa'een biqila.
Yoo biqilee immoo ija godhata. Yoo ija godhate immoo nama nyaatama. Nagaa barbaada. Waaqayyo nagaa naan jedha waan isaan beekuun. Maaltu nagaa keenyaati? Waldaanana. Anasiinan deema deebee galee garuu waan ijaan argitan qabdu. Waaqayyo waan hojjetu qaba meesiya tokko amiin jedha. Waan nagaa keenyaati. Waaqayyo mul'adhu nama jedhaa jiru jira mana kana keessa. Waaqayyo argame. Waaqayyo mul'adhu. Lubbuu jedhaa jiru jira mana kana keessa. Waan dabaasi nama jedhee Waaqayyoon kadhachaa jiru jira. Addanaa ba'uu dide kan jedhu jira mana kana keessa. Waan nagaa keenyaati adda baasa. Waan nagaa kee ciniinee ilkaansaatti baasa Waaqayyo. Nagaa. Ni nagaadhaa si'a tokko. Nagaa. Haleluuyaa. Amma natti dhufe nagaa. Biyyaaf nagaa hawwina. Waldaaf nagaa hawwina. Dhalootaaf nagaa hawwina. Nagaa badee obboloota ko. Nagaan gadi ba'e. Nagaatu sokke. Nagaatu adeeme nagaatu sokke. Nagaa barbaada Waaqayyo. Egaa eenyuun nagaa facaasu eenyuun nagaa facaasuudhaaf ka'u. Eenyuun nagaadhaaf ka'u. Waa gargaaru. Ameen jedha. Sadaffaa Waaqayyo waamicha inni nu qaqqabsiise qullaa'ummaaf waamamne nuyi. Qullaa'ummaadhaaf waamamne. Qullaa'ummaa yeroo jedhamu kuni waan baay'ee wanti naatti fudhata namni. Qullaa'ummaaf mataan koo Yoosiif qulluun ta'u taanaan gatiin qabu. Ani siif waan gaarii yaadu taanaan gatiin qabu. Maal amiin jira akka? Moon amiin jira. Qullaa'ummaadhaaf. Tasalonqee isa duraa 4:7 irraa akkeedha. Xuraa'ummaatti utuu hin ta'in qullaa'ummaatti akka jiraattaniif Waaqayyo nu waame. Qullaa'ummaatti akka jiraannuuf Waaqayyo nu waame. Ilaalchi keenya akka qullaa'uuf Waaqayyo nu waame. Haasaan keenya akka qullaa'uuf Waaqayyo nu waame. Dubbiin keenya akka qullaa'uuf Waaqayyo nu waame. Cal jedhee Waaqayyo nu waamne obboloota ko qullaa'ummaatti nu waame. Mana qullaa'ummaan jiru lixuu barbaada gooftaan. Nama akkasii Waaqayyo hojjechuu barbaada. Siif hojjechuu barbaada. Qullaa'ummaadhaaf nu waame. Qulloomneerra jennee mataa keenya mansiifnee garuu waan qullaa'ummaa sanaan mormoo hojjenne yoo ta'e amma yoo achi jirra haaraa gooftaa furachuu qabna. Al tokko amiin jira. Mee warri sitti tole duwwaan harka keessa mirganatti agarsiisa. Waaqumti sinaa eebbisu. Warri kaan immoo suutuma jedhee namatti tola. Qullaa'ummaadhaaf. Amalli Waaqayyo inni tokko qullaa'ummaa. Wanti Waaqayyo jaallatu waan qulqullaa jaallata. Waan xuraa'aan jaallatu Waaqayyo. Waan xuraa'aa kana wajjin waliin galu. Fakkeenyaaf gaaffii tokkoon isinii qaba. Nuyi warra heerumnee abbaa manaa keenya eegaa jirudha. Heerumneerra nuyi. Kiristoos eegaa jirra. Yoom akka dhufu immoo hin beeknu. Yesuus gaafa deebi'ee dhufu waa'ee cubbuuf deebi'ee dhufa miti. Xumureera isa. Nu kaffaleera Yesuus. Yesuus kan inni deebi'ee dhufu abdii qulqullootaa fiixaan baasuuf deebi'ee dhufa. Warra yoom nuftaa. Yoom nufta warra jedhan. Warra akka barbaade sirbutu hin ta'in. Warra akka barbaade dubbatu hin ta'in. Yoom nufta. Misirroon koo yoom nufa warra jedhan. Warra akkasiif deebi'ee dhufa Yesuus. Kanaaf fakkeenyaaf keessummaa tokko gaafa mana keessanitti waamtanii keessummaa gaafa mana keessatti affeertanii mana qulqulleessitanii hedduu. Manichi qulqullaa'u taanaan namni waan xurii arga. Lafa waan xuriin jiru immoo iji namaa achi jira. Maal ijoollee mana kana illee qulqulleeffataniidha keessummaan. Mul'ata Yohaannis keessatti immoo akka jedha warri uffata isaanii miiccatan gammadaniidha. Isaan mukicha jireenya namaaf kennu bira ga'uudhaaf aboo qabuudha. Karaa sana sedha mandarichatti ol hin galuudha. Achumarraa maal jedha warra akka saree waan tan taane xureessan gaafa ilmi namaa deebi'ee dhufu alatti hafuudha.
قافل من ما ديبي رف على التفويل كريستوس وان كل عجالته كريستوس من كل إيجا وانا كل إيجا تروفا كريستوس من كل يوم نفتا مسروك هوجد وانا سنبو كيسما نما فكينا في من نما تقطيونا وامتاني ما يوم جي بي اس نكي ملين بيكوان يسوس غارو جي بي اس بربادو وافا منا كيروفو لا كوبسا منا كيم بربادو غرا هذا كينيا كيسا تطون نلاتينو بيكوان تيف وانو كيسا جروب اكاتانو اتجروب اجي واقعيو ادا اسي قد المان نما اسي قد الهالايت وانغو يغو يا كيسو لواقعيو بيكا بيكا واقعيو وانو جن كناف من كل لا يدفو بربادو واقعيو ليش يتوقع بين جرا مي نما كلها يغرغرو بربادا واقعيو متا كلها قودا كلها إلالش كلها حركة كلها عربة كلها نما كسي بربادا واقعيو أكبر باني واللوم نيكجران نميت واقعيو كن نوامي أكبر باني والرتكدبان واقعيو نوامي نجارام نوامي لما تموك كل إسأجن نوف نوامي آمين harfaffa dhuga ba'umsaaf nu waame Waaqayyo. Calcannee akka teenyu nu waame dhuga ba'umsaaf nu waame. Mee waan fedhe ta'u walumatti bu'aati dhuga ba'umsaaf si waame Waaqayyo hin jedhame. Jedhame dhuga ba'umsaaf si waame. Mormuuf miti dhuga ba'umsaa amma isa karaarra dhaabbatanii dhugaa ba'an kana natti tola. Isa asiin beeku sabiyya keenya tokko natti hin tolu. Amma nama raataa nama waan nyaanne nama qobee hin qabne nama biddeen waan hin nyaanne hin qabne gooftaa Yesuusiin fayyisaa kee godhadhu fudhadhu jettee itti himtanii kaballaa isiitti cufa. Hin nyaanne waan ta'eef. An akka yaada kootitu fooyyessanii biddeen kennanii fi daabboo tokko bitanii fi shaayii bitanii jala kaa'anii waa'ee Yesuus immoo itti himanii gaariidha. Nama kaartaa pilaaniin harkaa badee waa'ee Yesuus itti himanii mataa sinnaa dullaa fudhatee sinnaa. Amen. Amen jala. Nah, Yesus kana fudhadhu nyaadhu biddeen nyaachisanii waatti kennanii waa Yesus itti himuun gaariidha. Lammata immoo namni isin itti dhugaa baatan suni jireenya kee beekuu qaba. Waan dhugaa tokko sirkaa dhaga'uu barbaada. Amma baay'een keenya kana sii goonanii nama baay'ee goyyomsine irra ta'a. Nama meeqatu moldaa keessaa deeme ta'a. Waa hundinuu haa gargaaru. Yoo sitti tole si'a tokko ameen jedha. Dhuga ba'umsaaf Waaqayyo nu waame. Namoota mootummaa seexanaa keessaa baafnee mootummaa Kiristoositti akka finnuuf Kiristoos waamicha nu qaqqabsiise. Mootummaa seexanaa akka diinnuuf. Mootummaa seexanaa mootummaa biyya lafaa keessaa isa namoota baay'ee seerrate kana dhannee dhaabbannee akka deebifnuuf Waaqayyo nu waame. Amantootis gahee qabdu, luboonnis gahee qabdu, tajaajiltoonnis gahee qabdu. Dhimma koo miti hin jedhina. Nama meeqatu barbaacha dhabee taa'aa jira yoona. Nama meeqatu dudduubatti deebi. Nama meeqatu barcumatti irra teessu kana biraa si biraa deemi. Maaliif deeme namni? Anamma dhugaa isinitti mudaa fi waldaan keessaa tajaajilu lafa namoonni ta'an ilaaleen nan dawwala maaliif badee abaluun jedha. Wayi natti gufatee deeme. Wayi sitti gufatee deeme. Isa laafiduu fi isa keessaa eegna dura. Inni keessaa yoo eegame inni alaa dhufu amala keenya bareen badu nurkaa. Ameen. Maalum hin jira. Nu asii ol goona taanaan ani sin taa'u dhibee sokka. Nattaartanii laa. Nattaartanii. Maal akkinan qabu. Guyyaa tokko dhufannaa fi. Nu ol goona taanaan inni dhufu immoo lakki achi hin taa'u borimmoo na turkuta malee sokka. Kanaaf maaliif nu waame Waaqayyo dhuga ba'umsaaf nu waame.
namoota mootummaa seexanaatti adda ba'ee gara mootummaa Waaqayyoo dhufee hundumaaf waamichi dhufeeraaf. Phexros duraan lama sagalee hanga kudhan arbifattan jecha bareedaa jira. Maal jedha achirraa waan gurguddaa afur dubbata. Tokko qomoo fo'amoodha isin jedha. Mee warraan qomoo fo'amoodha jettan duwwaan harka keessan duwwaan. Ati qomoo fo'amoodha. Nuyi qomoon keenya qomoo Kiristoos. Ni kun bada aminin jedhamu. Qomoon keenya qomoo Kiristoos. Waan Kiristoos nu gallaan waan qomoo nu rakkisu. Waan Kiristoos nu gallaan waan gamaa dhuftee gamanaa dhuftee nu rakkisu. Waan Kiristoos igaleennaan iji kee sirriitti ilaala. Waan Kiristoos yoo si igale. Qomoo Kiristoos jedha Phexros keessaa. Achumarraa maal jedha lammaffaa luboota mana mootummaati isinidha. Luboota mana mootummaa. Luboota mana mootummaa jechuun warra qulqullaa'anii ergaman. Warra qulqullummaa wayyaa qulqullummaa furatanii kaatanii ergaman. Isin luboota mana qulqullummaati nuun jedha. Luboota mana qulqullummaa. Naqatan nurra jira. Abbaan arge akka barbaade nu gochuu hin danda'u. Luba baaneerra luboota mana qulqullummaati nuyi. Jecha tokko natti tola. Gara dur gara amma jijjiirameera waan hundumtuu jijjiirameera Waaqayyoo fagalatu dur damma mataa irratti baatanii deemu. Yeroo gurguranii damma mataa irratti baatanii deemu. Warri damma bitanii maal jedhu ani yeroon ijoollee ta'e nan arga. Abbaa dammaa kottedhu. Namicha damma baatus abbaa dammaa dhee waama. Walumatti qabee waama. Isa qoraan baattuun immoo haadha qoraanii kottedhu. Utuu haadha keenya baate ta'e oleen an dubbadheera kana waldaatti. Haadha kosu qoraan baate ta'e haadha qoraanii inni jalaa waama. Isa iyyuu damma mataa irratti baatee deema. Mee al tokko abiin jedhaafi. Damma baatee dammaa kottedhu. Gaafa inni dhufu qubatti kaa'aniitu dammi kee kun sirrii miti jedhu. Dadhabbii ilaala. Inni lammaffaa immoo baatee dhufa. Wayne damma kee baneedha. Gaafa inni banu gaafa inni qubatti kaa'u fedhu lakkeedha. Yoo bitteen bitta malee damma kootti quban keessuudha. Ati bifa Yesuus fakkeenya Yesuus qabda abbaan arge quba sin qabu. Lama sadii galee naan nagaa amiin jira. Abbaan arge akka kuwaase si dhiituu hin danda'u. Maaliif jette yoo ta'u dhumarratti nan qaradha rakkina hin qabu. Nuyi warra dhuga ba'umsaaf baanee qomoo fo'amoodha. Lammaffaa immoo luboota mana qulqullummaatiidha. Nuyi sodaachifnee jiraachuu qabna malee sodaatamnee mataa buufnee jiraachuu hin qabnu. Macaafni qulqulluun akka jedha. Gara ifa sasii ba'uudha. Moototatu dhufaa'edha. Malee mootota bira dhattee mataa gadi qabattee gaaffii gaafatattaan jenne. Wal jijjiire namni buddeen biran darbu. Namni waan bira kana bira waan hin dabarreeffitu lafa barbaadeetti kufee akka barbaade ayyaana isaa gataa jira. Mootota gara ifa kee dhufaa'edha. Ifa sirra jira obboleettii ko. Ifa sirra jira obboleessa ko. Ifa kee nama baay'ee barbaachaa dhufa. Sin ijoollee ifaati jedhama. Amiin jiraaqa. Ani ijoollee ifaati jedha argeessa ol furaati. Koortuudha nuyi. Kooraa dhugaadha ijoollee ifaati. Mataa gadi buuftee akkatti deemtu Waaqayyoo si waamne. Baay'ee natti tola tiksee moototatu dhufaa jedhe mootota. Mootota gar tokkootu hin taane moototatu gara ifa sasii ba'uu dhufaa jedhe. Yooti akka laayyootti of ilaalte, yooti of kabajuu baatte, yooti barcumarra teessu kana kabajachuu baatte akka barbaade si dhiituu danda'anam. Ayyaana keessirra jiru eeggatte garuu gugguufaa si bira dhufa. Si'a tokko yaati amiin jedha. Mootota gara ifa kee dhufaa. Gad of hin buusinaa. Anasii gadi haasee hin beeku. Asuma olan haasaan. Namni si madaalee asii gadi waa'ee kee haasa'uu danda'a. Waan isin immoo beekaa biratti immoo hin cabdan. Nama xinnoo sodaadhaa. Nama xinnoo sodaadhaa. Nama xinnoof dubbii xinnoo sodaadhaa. Namni beekaan garuu si ilaalee madhiisa. Beekaan. Beekaa yeroon jedhamu barumsa biyya lafaa miti. Hungeessa yoo jiraate. Barumsicha wajjin kun walitti hin dabalamu taanaan.
ibsaa qodaa shaamarra taa'ee raafamudha. Kun keessa jiraachuu qaba barumsa keessan keessa. Amin jira. Kabbadaan barateera, badhaasaan barateera barumsa isin barattan. Garuu ayyaanni itti dabalamuu qaba. Namni xinnoon garuu gadheedha. Dubbii xinnoo namni xinnoon gadheedha. Biyyumaayyuu warra dafata nama dhaabattee nama dhooftu nama ajjeesa. Dhokatteetu si waraanti. Xinnoodha kun. Hojii ijoollee xinnoo. Mee arraba keessan mee yaadam Waaqayyo mee arraba kan fuudhee golee keessa kaaye. Amma toos irra kaayiratee nama baay'ee iddaa deema. Dhugaadhaam Waaqayyo beekaadhaam. Funyaan kana immoo ilaalame amma to'as ol galagalchee bokkaata sii gaditti rooba. Sheppi funyaan keenyaallee sirreessee kaaye Waaqayyo. Maa koortuu ameen jettanii. Dhugaadhaam. Kanuma namoota kana ol galagalchee yoo meeratee namni silaa bokkaatu itti roobaa deema. Waaqayyo bareechee iddoo paartii dhanna keenya akka arguu danda'utti akka beekuu danda'utti kaaye Waaqayyo. Kanaaf luboota mana mootummaati inni itti aanu immoo saba qulqullaadhaadha Phexros keessa saba qulqullaadha. Warra dhuunfaa Waaqayyo ta'aniidha. Nuyi qomoo foomoodha. Ganaan foomatu hin ta'in foomeeran. Garuu qomoon koo qomoo Yesuus. See tokko meen jira. Amma wanta ifadhu qaba waldaa keessaan. Wantan waldaa keessaa ifadhu akka seexanaatti warra akka muraa goommadaa wal murmuranii ta'an hin jaalladhuan. Ganaanis ifadha. Ati gamasii dhuftee, ati gamanaa dhuftee, ati achii dhuftee kun bofa lafa aarsaatti galeedha. Waaqayyo isaa ifatu amiin jira. Inaartuu hiixaan nuun haaraamiin jedhame. Dhugaadha. Ati achii dhuftee, ati laga gabaa dhuftee. Dhugumaam kun waldaa keessa jiraannaan waldaan sun hin guddatu. Yoo garuu kanarratti hundoomne karaa dheeraa adeemuu dandeenya. Hallelujah. Waaqayyo guddaadha. Waldaa